mallas bar takka siidaa Minilikii fi Haayile Sillaasee haaromsee boraafate rafne. Mallas inni Oromoo nyaate. Innuu ni qusate, ni sodaate, ni saalfate. Bari rifeensa Teediroos, faashisti Teediroos, diina ilmaan Oromoo, ilmaan Walloon tuffatanii, Oromoo tuffatanii, qabeenya Oromoo guddaatti baasanii biyya Ingilizirraa fichisiisan. Oromoon haa diigamu ni jiru jedha isaan haaromsu. Oromoo dhaaree warra. Oromoon ammatti haa diigamu moo haa jiraatu itti siidaa Minilik. Mee dhugaan itti min sodaati? Dhiibbaan inni Oromoo irraa qaqqabsiiseeraatiin ani akka Oromootti siidaa sana arguun barbaadu. Akkas isaan immoo ni haaromsu. Kanaaf eenyummaan ilaalcha dhaloota qofaa miti. Gobanaa Daachee Oromoodha. Qusee Dinagdee Oromoodha. Jeneraal Abbabee Gammadaa fa'aa Oromoodha. Sitti mee irraan deebi'a. Hasan Dhaammeetiin gabaa kamisee keessatti kadhaa taa'ee fannisiise Jeneraal Abbabaa Gammadaati. Oromoodha kun. Isaan iddoo kanatti isaan kan jechaadha jiranii nuti fedhii Oromoo sabaaf sablammoota biyyattii wajjin wal madaalchifne biyyi kun akka Oromoodhaaf taatutti ijaarree bushinaa. Sanaaf ammoo tottolfataa jirraadha kan isaan jedhan. Addi bilisummaa Oromoo akkaataa kanaatiin hojjetamoo yoomuu injifannoo yoo argate akkuma kaayyoo sakaleessa qabatee biyya kana bulchuudhaaf deemame kana wajjin wal qabate isaanis kaayyoo kana qabatoote isaanis tariitii sirriidha jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo filannoon jiramoo hin jiru filannoon akkamitti ta'aa dhiisnee filannoon ta'ee ni mo'ama yoo ta'e Oromoon dhugaasaa weerara Minilik dura turetti deebi'uu qabaa jedha. Inni kun naannoo kanatti nagaa buusa. Kana jechuun Affaaris dhugaasaatti deebi'uu qaba. Hadiyyaan dhugaasaatti deebi'uu qaba. Tigraayis dhugaasa bakka dhugaasaatti deebi'ee wal kabajee waliin mootummaa tokko tolfatee ijaaramee jiraachuu danda'a jedha. Gaaffiin bilisummaa referendamii duruu kaka'e waliin jiraachuu dadhabuu fi wal qixxummaan dhabamuudha. Carraa isa kana ni ilaalla. Amma nuti bar gaaffii bilisummaan dhiifne. Oromoon mirga hiree murteeffannaa isaa murteeffachuu qaba. Oromiyaan akka biyya taatutti qabdi. Biyya ta'uu qabdi. Filannoodhaaf kan akkaataa kanatti dhiyaachaa jiru. Amma garuu kana ta'uufuu piroosesiitu jira. Biyyi nagaa ta'uu qaba. Biyyi Amaaraa nagaa ta'uu qaba. Biyyi Tigraay nagaa ta'uu qaba. Itoophiyaa keessa mootummaan nagaan jiraachuu qaba. Yoo karaa nagaati garaa bilisummaatti deemta ta'e biyyi nagaa ta'uu qaba. Asirratti isaanii warra naannolee Itoophiyaa keessa jiranii hunda wajjin nagaan jiraachuudhaaf jalqaba ilaalcha akka kanaa kana qabaachuu barbaachisa malee Oromiyaa qobaatti kunnee hin deemnu bor nagaa argachuu hin dandeenyudha kan isaan jedhan. Kana wajjin wal bira qabnee filannootti dhiyaatan biyyoota ollaa taana jechuudha naannoo Amaaraaf wajjin. Oromiyaa bilisoomsuuf dhiisuun murtee Oromooti siin jenna. Hiree murteeffannaa Oromoo gaaf tokkoyyuu eenyu waliinuu mari'an kun mirga Oromooti. Eenyuyyuu dura dhaabbachuu hin danda'u. Garuu hiree murteeffannaa